barsiisaa gammee waloo isaatiin nu bohaarsaa gara waltajjiitti naaf feeraanii. Suuraa koo gameessa koo yagara kuteessa koo ulfina namummaa koof kabaja koo siif dhuunfee maqaa keen barreeffadhaa boca qaama koo irratti dhiiga qaama koo cuunfee kan jedhu sana uffatatti jijjiirree dhumneerra haamlee jirtuu jedheen gaafadhu jiruu isinii yaafadhu jiruu keessan argeera. Jirra utuu jettanii jiruuf utuu joortanii daandii jiruu keessanii irratti hin jirreenuu margeera. Jiruun jiraachuun kana taanaan maal jiruu wal gaafatu leeqaa koo gaafa xiiqii leeqaa gaafa qobummaa naa jirtaa anaa nyaatu. Sa'aatiin wal jijjiireennaan guyyaan guyyaatti darbee waan gaariif wanti yaraan wal jijjiiree darbee hamaa nutti margalu uumaa nurraa adabee naafsiniin jiraachisee fuula keessan dhadhaabe. Tikseet ittiin nu ga'e Waaqayyo guyyaa har'aa leeqaa koo Oromoo koo qeerroo koo qeerransa koo qarree koo yaa dibaabe maanguddoo baataa dubbii haadha koo haadha qalbii kan dhuftan kaabaaf kibbaa yookaan bitaaf mirgarraa na of galchaa adaraa na hambisaa jarraa. Marabbaan durdurii sun yoo dhibame bakkaatii ilmi mana baadhiisee gallaan mana lagaatti egereen borii keenyaa ilaalamnaan salphaatti eegduun dandaa buqqistee hattuun kee oolsite hintalli beeka jettee daa haadha gorsitee qullaa abbaa dhoksuu nafee qasaatee yoo kolfite miilli mataa hooquudhaa fi hiixata taanaan faallaa jirra ofiin jenna malee warra du'e maan caallaa. Yoo darga micciiramte anteenaan kaayyoo keenyaa faayidaan jijjiiramtee dubbiin qabeef qabeenyaa ormi cabsatee nyaachaa maqaaf taanaan kan keenya waan gola keenya keessaa yoo ormarra waan gola keenya keessaa alagaarraa dhageenya taanaan nuyi jiraa duuneetu warra du'e maaboonya. Nan dagachiistu dhiisi miira koo na qirqiddee gola boo'icha kootiitti jajjabeessituu fiddee narraa buqqisuu yaadeen ilkee yaaddoo na hidde nan sossobiin adaraa ululleedhaan yeelattee qalbiin koo jecha namne gocha dhabdee yeelatte durseen dhaamsa siif dhaama utuu humni kee dhumin faaruun fayyanaan taatu dibbeen irratti hin tumin nadhiisi yaa namana nadhiisi yaa saa'ibi anaan fayyisuun dura safuu cabde dhidhiibi. Bu'uurri jiruu namaa qajeelfamni uumamaa seera obbo horooti seera barii ganamaa seera bultii waaqaati seera qajeeltoo lafaa seera safuu duudhaati seera seeraaf hangafaa hamma ni dabee jirutti hamma ni jallatetti aannaniin miilla dhiqxee dhibaastuyyuu lapheetti sansakkaansaa seelkoodhaan sirratu dhaloonni kanaaf sittanii jedhaam obbolee na dhageessaa obboleettii koo durbaa obboo gosa obboleessaa. Uumama keessaa fidee ofitti nu aansuunsaa sammuutti waan hin tallu wixinee nuuf laachuunsaa akka jiraannuuf miti horiidhaan qixxee taanee garaa akka guddifannuu fi dheedhiif bilchaataa nyaannee har'a kunoo anaafsi barri hamaan nu bitee gaagurree onsee taanee hidhaan mudhii nu citee gaafti nuti mancaane gaafti namummaa baane gaafa safuu abbootaarraa xaafuu tokko fagaanne gaafa safuu daganne gaafa aada gattee taane. Gaafa ofittummaadhaan diinqii keenya faalame egereen jiruu keenyaa marame awwaalame gaafa safuun dhibeedha ilaa filaameen badee gaafa daa'imni xiqqoon barcuma jaarsaa yaabde gaafa haadhoon haadhoosaa faayidaatti gurgure gaafa fuuldureen jiruu nurkaa taate buburree gaafa firoomni dhiigaa laga ce'uu dadhabe gaafa qoccondoof xiiqiin kokkee hudheenu qabe gaafa gorrommoon safuu semmoon nagaa diigame gaafa wal dhaggeeffachuuf kottu dhufeen dhiifame. Gaafas duunee dhabamne taanee jiraadhaan faallaa boolli nutti bal'annaan awwaala keessa utaalla gaafa hangafaa qotisuun qixxee walii dhaabbate gaafa wal saalmii dhibee hirkisee walii yaabbate gaafa waaqni nuun odeessa fuunis nu saalfate gaafa duunee mancaane akka callee tamsaanee gaafa safuu awwaallee kadhaa mandara kaanee awwaalatu bal'annaan keessa yaane maleessa nuyi har'a duunee miti du'uun keenya kaleessa.
Gaafa maqaa abbaa keenyaa baalaan marree awwaallee aadaa muka abbaa keenyaa ijaan argaa wallaallee boontuuf ayyaantuu nafee badhaatuu jamaan balfee firiigii mintiriigii haanii oroogaadii baqaqsee ofitti gonfee gaafas waaqni nu dhiisee seexan nutti kolfe. Bara daangaa eeggachuun tabba nutti ta'etti maqaa ofii eeggachuun wallaalummaa ta'etti bara caalaan abbaasaa obbo Tolaa wallaalee caaleksiin moggaafatee caalummaa isaa awwaale otoo akkasittiin jirru guutuu fakkaannee hir'uu akka morma kumannaa nutti diinoma firru. Utuu nyaadhu utuun dhuguu kana yaadeen agabaa utuman fayyaa qabu kanaafan fayyaa dhabaa obbolee yaa dhiiga koo yoo fayyine maal qabaa safuun muka abbaa Oromoo naaf sirkatti maaf dhabaa haa eegnu maaloo safuu haa ga'u nutti haafu dhibee koo sitti madhaa na caqasii yaatiru abbaan beekee himannaan kan hin fayyamne jiru na dhaata na mura na waraana na waada nan miidhadha wargamee nan caraana nan aada. Gaafati utuu ilaaltuu argaa koo na waaqqattu utuu na qabuuf maltuu harka keessa saaphattu boolla keessatti kufee miiladhee lafee cabee gaafa utuuti jirtuun nama na kaasu dhabe gaafa inni dhabameedha jaalan obbolummaa sun harka walii qabanii lafa kufee wal kaasu gaafa anqananii dhabu gaaftan ta'u jiitanii gaaftan ta'u jiitanii wabii waliin dhaabbachuu cinatti dhiisanii gaafa ilmaan abbaa tokkoo faayidaaf wal dhiigani. Gaafti dhibeen namoo narvii koo wal naganu gaafa qoqqoon bal'atee mo'ateessa moogganu gaafa dhaloonni nyaatee garaasaa ta'u gurguru gaafa qalqalloo baatee diina jala gurguru cabduu biddeen nyaatamtee borbeela amtuuf jedhee gaafa haadhoo isaa gurguru obboleessa harka hidhee tiruu tokko qoodachuun garaa tokko baanee jiruu qoonqoo mo'achuuf gaafa diina ta'ani gaafa sana dhukkubaa onneen koo na dhiqqisee harmeen yeroo isheen laaltu ilma du'u wittisee. Gaafa gowwaan dhukaasee haadha ulfa ajjeesu kan silaa bornuuf deessu kan silaa bor hiikamtee qaroo biyyaa nuuf deessu gaafa ilmoo ajjeesee haadha moorra teessisu maaliif nan dhukkuburee akkamiin nan boosisu gaafa abbaan qabiyyee lafa isaarraa buqqa'u gaafa aradaan gubatee daaraa uffatee taa'u sabni kaleessa qotee ooyiruu isaarraa nyaatu ofii isaarrayyuu darbee ormaaf hammaaree laatu gaafa gaaddisa dhabee aduu keessa jiraatu. Qoonqoon isaa dheebuun gugee gaafa dhabu waan nyaatu harka kadhaa diriirsee gargaarsaaf sitti hidhatu toorri uumaa baduu isaa kanaan sitti mul'atu gaafa hayyoonni sabaa faayidaan micciiraman garaaf owwaachuu malee sabuufiif giddii dhaban utuu sabni rasaasaaf ibiddaa waxalamuu gaafa inni kaan araaraa fi ililchee dhibbeetumu boorrataa booree lakkuu shiraan miidha xaxanii gaafa sosobaa geessuun hadhabatti gatan. Mata asii yaaddeessu fuuldureen saba kanaa kanatu yaaddoo dhalee nagaana dhowwaana. Har'a nyaanne buluudhaa kaayyoon keenya ganamaa saba gurguratanii akkasiin hin deemamaa deebinaa kennaa jamaa boo'ee isin hin boosisu bulluqa gaabbiin marqee kan dagatee rafeeru ofa baru dammaqee akka waan haasaa kootiin bakakkaan waaqaa bu'u akka waan diinni sabaa ammuma kufee du'u akka waan hawwii kootiin dinqii wayii uumamu innan jibbirraa kufee jaalmarroo qoshuumamu haasaa manatti buusaa silaa isaan hin buufamu. Tarii wal yaannee irratti waliin argin turreerra hundumtuu tatamsa'ee jooraa ture turreerra qeerroo baay'eetu na yaade fuularraa sin beeksisaa qarreenis na araadee wallaalteetti akkasaa ilaa dhugaa rabbiitii gaafa nasii gabba'u nama maqan keessattuu suuraadhaaf na rakkisaa na jaallata nammisaa. Nagamtee kumsaa horii dhaqee biyya jaalalaa fageenya addaan nu baasee nu nambisu wajjilaa jedhee tan dhufe malee booree dhuunfaa godhee argaa keessan agabee fuula keessan dheebodhee jiruu koo jiruu miti jiruu mana kiraayii barsiisaan nyaara buuraa maarinyaan siqaayii abbooneen na ifataa baalee hundatti dutaa gaafa kutaa tol seenu hunda nyaara bubbutaa abashaara gashtuudha amalli ishee farroodha garuu mona sodaatu isaan naaf of viidiyoo ani immoo jaalmarroodha. Egaa akkan isin jaalladhuu fi isinirra naanna'ee hunda keessan nun gadhaa yeroo isaan immoo jiru akkasiin na hubadhaa namni barbaadan immoo bilbila koo fudhadhaa. Utuun isin jaalladhuu utuu natti toltanii
utuun urgooti mee kanarratti wal loltanii dhaamsa xumuraa dhaameen walaloo gudunfaa abshiri soonan eegoo jedhufus nan dhufa. Utuu inni tokko nyaatuu tokko taa'in agabuu qullaa walii isaatti duuka fana qabu. Akkasiin waliif taanaan lammii isaan dhabu kaayyoo isaa fashadee diinni qalbii dhabee duwwaatti haafu kiyyoo isaa caccabee qilleensa hawaraanu xiyyisaa ol dabe seenaa ta'ee haafu lammii dhabe dhala foomaa.